duree keenyaan sila isinitti kaase yookiis hojii ergamoota 17 28 kanarratti deebi'ee waa tokko jedha. Innis waa'ee hunda galeessa arginaa. Hunda galeessa jechuun kun maa inni isa jedhu yeroo kaafnu hunda galeessa jechuun kallattii hundumaan multi direction bakka jiran irraa waa jijjiiru ilaalcha fooyyaa lammata immoo mucaa waaqayyoo godhanii of lakkaa'u utuma maalan argadha jedhanii gidduun dhiisanii dura ofii argamu utuma eessattan socho'a jedhanii maal fudhachuufan deema jedhanii kiristoositti adeemuuf haala mijeeffachuu lammaffaa dimaandii keessaa ba'u itti jiraanna jedhe malee maaliin jiraanna hin jenne barreessaan kun itti jiraachuu hangafa godhanii lakkaa'u isin damoota kooti gaafa jedhu hundeedhuma jireenya jiraachisa. Kanaaf isinis kiristoosiif garboota isaati ijoollee isaati kiristoosuma jireenya isin jiraachisa. Kanaaf jireenyatti amanuudha hangafi. Kanaaf barreessaan ergaa kana isatti hin jiraannadhe isatti hin jiraannaa erga dubbate maaliif waan itti hin jiraannu hin keenye wanti itti hin jiraannu yaaddoon hin jiru inni itti jiraannu waan hundumaa qaba. Kiristoositti jiraanna hamma gaafa walleen ragaanuu ba'anitti akkuma isaanuu jedhannu sanyii isaatidha. Sanyiin Kiristoos sanyii badan miti. Sanyii isaa ta'utti amannaan jireenya amansiisaadha. Isatti jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni kan biraan jireenya hunda galeessa isa jedhu kana gaafa kaafnu nu isatti jiraannaa hin sochoona hin argamnas jedhee gaafa kaa'u sadansaa keessayyuu hin argannaan hin jiru hin argamnaa malee maal fudhannaan hin jiru hin sochoonaa malee hin jiraannaa malee maal hin jiraannaan hin jiru maaliin jiraannaa maaliif hin qaamne utuu inni jiraachisu waggaa 40 karaarra deemanii kopheen dhumne arguusaa waggaa 40 karaarra deemanii gombisaan hin jiru maannaan harca'uusaa waggaa 40 deemanii galaan amansiifamee karaa isaanii ta'uusaa waggaa 40 deemanii kattaan amansiifamee burqee bishaan ta'uusaa namoota raga baatota duukaa jira waan ta'eef jiraachisuun isaa shakkisiisaa waan hin ta'iniif itti jiraannaa duwwaatti walii galan jireenya achuma keessa jiraan jedhe dhagaamaa jira. Abalu faansaa walmatu kanaaf horii aannan qabu erga aannan qabaatanii waa'een dhadhaa gaaffii hin qabu. Aannanni dhadhaan baane jira aannanni dhaman baane jira nama saawwa ilmata jedhan saawwi isaanii aannanni keessaa ilma marga ta'ee waa'een dhadhaa shakkii hin qabu jedhe dhagaamaa jira. Kanaaf aannanni jiraachuu duwwaadha. Dhaltiin jiraachuu beetteen naanu dhaltiitu lubbuun jiraata malee aannanni lubbuun hin jiraachisu garuu lubbuun hin jiraatu lubbuu jiraachisa dhagaamaa jira. Abalu sa'a dhaltii qaba kanaaf horii erga sa'a dhaltii qabaate karaa biraa maal qabachuudha aannan qaba. Kan lubbuun jiraatu eewudha saawwa aannanni ishee keessaa ba'u jiraataa miti garuu maal godhan jedhe hin jiraachisa. Erga aannan argame dhadhaan gaaffii hin qabu. Kanaafu itti jiraachuutti erga walii galtee jireenyi gaaffii hin qabu. Sababi isaan itti jiraadhu hin jedhe kun isa jireenya kennu waan ta'eef isatti jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo nu haa gargaaru. Wanti kun sadansaa hunda galeessa gaa itti jiraattu malee isaan sochootu malee isaaf argamtu malee waa argachuun hin danda'amu. Argachuu gaafachuudhaaf argamuu dursa. Waan itti sochootu beekuudhaaf isatti hin sochootutu murteessa. Jireenya argachuudhaaf immoo itti jiraachuutu hangafa. Kanaaf isa dhibaa jalaa baasaa inni kaan gooftaaf baasa. Kanaaf isa hangafa xumurra. Abbaan ergaa kana jireenya hangafa godhee kaa'a. Inni kan biraan iddoo kana keessatti kan ilaaltan waa'een dimaandii yookiin waa'een hir'ina jireenyaa hin dubbatamne. Maaliif hin dubbatamne? Dhugaa ba'amaa jira. Akka nu sanyii isaa taane dhuga baatuu qabnaa jedhaniiru. Sanyii Waaqayyooti jedhanii ganaa hir'ina jireenyaa haasa'uun hin barbaachisu. Iyesuus akkasumattuu jireenya. Ammaaf waan lafa hin jiru garuu Waaqayyo jira. Ammaaf waan argamaa jiru hin jiru garuu Waaqayyo jira. Mana keessan keessa gaaffiin jireenyaa jira rakkinni jireenyaa jira eeyyee ifaadha. Rakkinicha irra hin kaa'inaa jala kaa'a Waaqayyo jira irra kaa'a. Waaqayyo jira waan ta'e waan argitu iddoo Waaqayyo jiru immoo waan hunduma isaa jira. Jaalalli kee Waaqa irratti ta'e akkasuma lafa irratti ta'u gaafa jennu bakka Waaqayyo jirutti jaalala isaa ta'a. Bakka Waaqayyo jiru immoo waan hunduma jiraata.
Ija waaqayyo waaqaaf lafa uume lafti onaaf duwwaa tureedha waaqni onaaf duwwaa ture hin jedhu. Sababi isaa bakka waaqayyo jiru doonaa dhadhameen galmaa'u duwwaa dhadhameen galmaa'u iddoo waaqayyotti argame akkasumatti guutuudha. Pireesensii waaqayyo jiraannaan jireenyi guutuudha. Isatti taniittu taanaan jireenyi jira. Macaafa qulqulluu kana keessatti itti jiraattee jireenyi sitti hin badu. Situ guddata, situ dagaaga, situ ija godhata. Yohaannis 15 nuyi isatti yoonnaa jiraachuu jennee kaam namna natti qabamee hin jiraanne ija hin godhatu. Kun haasaa Yesuus. Namna natti qabamee hin jiraanne maal hin godhatu? Ija hin godhatu. Iji hin jiru taanaan immoo sanyiin hin jiru. Inni kun immoo maal jedha ree? Akkuma warri wallee jedhan nu sanyii isaatedha. Sanyii ta'uudhaaf ija godhachuudhaaf itti jiraachuudha. Kana natti jiraatu ija godhataadha. Kana natti hin jiraanne immoo ija hin godhatuudha. Kana natti jiraatu anis isatti nan jiraadhaadha. Kiristoositti jirtuure dhalootatti jiraatantu ija godhata. Guyyaa irraati qabnee itti jiraannee ija godhachuudhaaf waaqayyo ayyaana nuuf haa baay'isu. Dhalooti kun ija godhataa hin jiru. Dhalooti ija godhachuu danda'u ee'uudha yoo ta'an dhaloota Kiristoositti jiraatudha. Dhalooti Kiristoositti jiraatu ijaan beekama. Dhalooti Kiristoositti hin jiraanne garuu ijirraan mul'atu. Harbuu sadii jira. Innis harbuu Addaam baala duwwaadhaan beekama qullaa namaa dhossa. Inni lammaffaan harbuu duwwaa Naatnaa'el damee duwwaadhaan beekama rakkataa jala dhokata. Inni sadaffaan harbuu Yesuus. Yesuus ijarraa eegaa inni immoo baala dhiyeeffata. Harbuun Addaam kan yakkamaa yakka godhee keessa baduudha. Harbuun Naatnaa'el kan baqataan biyyaa badee jala baduudha. Harbuun Yesuus kan ilaalamee murtoon laatamuudha. Addaam deebi'ee nuuf abbaan baalaa raawwateera. Naatnaa'elis hin deebi'u xumurateera. Yesuus garuu dhufaa jira abbaan ijaa. Addaam baala barbaada, Naatnaa'el damee barbaada, Yesuus ija barbaada. Erga Yesuus hin dhufa ta'e Yesuusiif jiraadha. Harbuu sana gaafa arge Yesuus eessa dhaabbata? Karaa bukkeedha. Warra yeroo hundaa karaa irratti ba'anii mul'achuu barbaadani maal qaba? Baala duwweedha. Kan argamu karaa bukkee, karaa deemaa akka Naatnaa'eliif hin ta'a malee siif hin ta'us jechuusaati. Maal qaba? Baala duwwaa. Namoota akka Addaamfaa baala barbaadan hin gargaara malee anoo siin gargaaru jechuusaati. Inni dhufe immoo Yesuusidha. Saba dana jirtu na dhageessu. Inni sin eegaa jirtan eenyuudha? Baala barbaadaa Yesuus. Ija barbaacha dhufaa jiraam. Riizaaltii kennuu dhufaa jiraam. Firdii kennuu dhufaa jiraam. Addunyaa fixaa jirraam. Addunyaa xumuraa jirraam. Yesuus firdii kennuudhaaf qabeenya sassaabuuf jedhaam. Isin ammayyuu ganaa dhadhaartu midhaan bishaatee jira jedhaam. Kanaaf akka sanyii isaa taane mirkaneessuu as ba'aa jiraam Yesuus. Fixatee dhufaa jiraam Yesuus. Isin isa keessan jirtan yoo ta'e kotta itti deebi'aa. Baalli isaan agarsiisan deebiin taane. Gaafa kitaaba kana irratti yeroo kuticha dubbiftan asirra kaa'ameera tiksiinsa. Isaan mana qulqullummaatti agarsiisu Yesuus Kiristoos waa'ee mootummaa isaatii haasaa. Utuma isaan ilaalanii samii keessa badeedha. An sokkaan jira dhaayiraamin. Isaan immoo dinqifadhu mana qulqullummaa kana. No, Yesuus amma isa keessa jiru. Yeroo hundumaa faallaa mootummaa Waaqayyoon deeminaa jiran dhufaara Yesuus. Karaa bukkeedha. Baala duwweedha. Yesuus immoo maalirraa barbaada? Ija. Egaa amma Yesuus dhufaa jira isa ija barbaadu. Harbuu Addaamfaan baala irraa jiran badiin kan isaa miti waan ta'eef latee lalisee deebi'ee jiraateera. Mul'ata Yohaannis 7:12 irratti immoo gaaf tokko bubbeen itti ka'ee daa'imee irraa caccabsee baala irraa harcaasee harbuu tokko qullaa dhaabe. Innis badiin kan isaa miti waan ta'eef latee lalisee deebi'ee dagaageera. Harbuu inni Yesuus abaare garuu bara baraan goge. Yoo harki uummataa si miidhe harka Waaqayyootiin lattee lalista. Yoo balaan uumamaa si miidhe harka Waaqayyootiin lattee lalista. Yoo Waaqayyo si abaare garuu bara baraan goddee baddaa. Yesuus yoo wajjin waliin dhabinin jedhe. Yesuus sin dhufa. Yoo haalli si lolee uummati si lolee uumami si lolee Waaqayyo si lola. Yoo Waaqayyo si lolee yoo isa eegu sirraa dhabee eenyutu si lola? Yesuustu dhufa. Jireenya amantoota ammaa jireenya hanqaaquu faranjiiti. Indaanqoon faranjii hanqaaquu dinqifatamti malee wicoo baastee hin beektu. Jireenyi keenyas akkasuma ta'e. Beettumni 50 qaatti jedhanii 100 qaatti jedhanii jeju. Maal godha shanoo manatti hin galu 50 qaaquunsee
Labattan kaattu yoon beektu waan irraan kaattu yoon beektu. Bulluqaaf safuu jiraanna malee boofarraa fiddi ta'ee jawweerraa fiddi ta'ee qilleensarraa hanqaaquu see duwwaa beenna. Sanyii hin qabne sirraa ifatu Waaqayyo. Ameen jettaa. Sanyii Waaqayyo akkati taate ragaan siif ba'amu. Sanyii Waaqayyo akkati taate biyyi dhugaa siif ba'u. Hanqaaquun hindaangoo faranjii baay'ina isaa dinqifatama malee wicoo yaa'een beeku. Sanyiin darbuu hin danda'u. 50 kaatteedhaan ija 5 iyyuu galuun siin jedhe. See gaarii kan keenyaa sanan beektanii maali? Utuun hanqaaqin dura kilaaks kaalii kaaftee kennan ba'a iddoo qopheessaadha. Yeroo iddoon qophaa'u hanqaaquu jalqabdi. Hanqaaquu tokko hanqaattee citaa tokko darbatti lakkaataa beetti toora beetti. Yerootti hanqaattee 15-20 guuttu agabuutee si hammachuu jalqabdi. Itti huqqatanii sanyii dabarsu. Iseen sun garuu garaa guuttatte hanqaaquu duwwaadha sanyii dabarsuuf abdiin qabdu. Korma abbaa qe'ee fallaattii iyyuu waliin beektu kan dhufeef jilbeenfatti. Seen kan keenya garuu safuu saraaras beetti jilbeenfattee hin beektu kormaadhaaf maleessa abbaa qe'ee adda baaftee beetti. Maafiyaa miti duuriyyee miti. Kanaaf sanyii Kiristoosiif jiraatu si haa godhu Waaqayyo. Ameen jechisiisa. Kanaafi iseen sun baay'ee hanqaatteeru malee 50 see jaju 5 iyyuu hin galu. Shenan keenya garuu 10-15 isaa hanqaattu sanyii gala. Yoo nyaatte hanqaaquun seen minyaa yoo qaltees foonni seen minyaa. Sun yoo nyaatte foon see raafuu jedha hanqaaquun see tuufoo jedha. Wama keessaa iyyuu hin qabu. Maaliif beektaa kan ormaa jechuun aadaa banuu ta'eeti malee Waaqayyoon waa gargaaru. Dhagaamaa jira. Warri humna isaa qabdan carraa isaas qabdan deeffadhaa. Indaangoo Habashaa deeffadhaa. Sanyiin hin badinii. Iseen sun hanqaaquun lakkaa'u malee sanyiin hin jiru. Galabaadha. Yeroon akkas isiniin jedhu inni tokko boboor ol ka'ee isee dhibban qaattu siin jechuu danda'a. Maaliif bara faallaa keessan raka. Waajjirri qonnaa bishaan kuusaa raafuu dhaabaadha. Waajjirri fayyaa immoo dhukkubataa bishaan yaasaadha. Akkuma qaama. Kanaaf egaa jireenya faallaa kana keessaa si haa baasu Waaqayyo. Itti jiraadha. Dhalooti Kiristoositti jiraatu jireenya jiraata. Jireenya Kiristoositti jiraannu keessatti egaa itti jiraachuun murteessaadha. Yohaannis 15:4 anatti qabamaa jiraadha anis isinittan jiraadhaadha. Iyesuus gidirfameera deebee gidirfamuuf hin jedhu. Dhiphateera deebee dhiphachuuf hin jedhu. Gati kaffaluu qabu kaffaleera deebee gati kana kaffaluuf hin jedhu. Raawwateera. Kanaaf hoore anatti jiraadhaadha anis isinittan jiraadhaadha. Kanaaf Yesuus jireenya kennuudhaaf jedha. Yesuus jireenya nu jiraachisuudhaaf jedha. Yesuus jireenya nuu kennuudhaaf jedha. Mootummaa isaa nuu kennuudhaaf jedha. Kana immoo argachuudhaaf natti jiraadhaa anoo isinittan jiraadha.